Gana mana kana dura hin deemin. Awwa fooniin deemaa akkam boodhaaf. Meeris ashiitaan biyyaa akkasuma jirti yaafin. Ashiitaa biyyaan gaafa ta'etti ashiitaa. Dinnichaan akkasuma. Oo maaluma isaa jireenyummaan kun natti jijjiirame isumatti ni dabbara irraa. Laaqanumallee taatu isatti ni dabbara. Isa jireenyi kanaa fooyya'oo. Fe'i bakkumaan itti laaqana la nyaadhu dhabee irra eenyuma irratti ni dabbara. Ollaan kunis waa namaa yaadu if malee. Harree numa dhufaa godhi harree numaa jalaa nafu. Haa kun irra maalumaan akka deema yaa mee kottu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Haa fooniin deema akkam boodhaaf. Haa dhaab dhaab dhaab. Dhaab haa dhaab. Kottu fooni seenaa seen. Maal ajamti maal ajamti? Awwa yaa fi laaqana nyaadha haa laaqana haa. Fooniin deemtaa maal? Foon isaa eessarraa suufta fooniin deemta? Awwa maashaallah. Hoo seena. Sulfaa foon dhageesse? Hoo seena hoo seena. Laa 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 laa. Seena seena. Aboo maal Yaa rabbi si godhe? fi yaa fi seena haa. Tafaddal. Sulkaa foonii eessaa suufta yaa? Waa'ee darbu jaami'an. Ulaa isiniin cufaa xiqqishochiji nam tokko kan dhufne nam tokko kan dhufne. Deem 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 haa. Aboo foon hin godhannee nuti har'a. Dafii dumaa shikkan yoo haa haa. Foon hin godhanne nuti bara maal akkana jajjata durba? Yaa rabbi kina gara yaa gurbaan maal maa funyaan isaa funyaan waraabeessaati. Dafi gaa foon affeerii fidi. Salaam alaikum. Maam salaam. Aw. Bilchaannee foon. Awwa gurbaan daree nu saala. Foon bilchaannee geewa. Soowwata kana isaa fiddeera. Gurbaan akkanumatti yaa fi jajjaraa jajjaraa wayii. Salaamtaan namaan dhufuu dhufee irratti darbee ta'a. Kusaaraanatti. Ni xiraahaan duraatti dhiisiti. Maalis jee akkam mee waa'ee Oromiyaa irraa naa odeessa kaa. Hawwadii isaa Oromiyaan bareedduudha koroonaa kanaatu. Ayee. Sochii tana waliin laaqee namni rifati jiru malee. Oromiyaan bareeddu malee. Maan duraan waa baasuuti. Yee yaadeero aw foon hin bilchaanne isa barqaata seequ jira yoo dafi jee hin kaatu maashiin. Abiyyi Jawaar. Sa gurbaa maal masi godhe nurraa afaan kee wal qabii siin jee yaafi nama hojii haasawuu nan dhorkiniiti. Gurbaan akkanaa numarraa afaan kee wal qabee yaafi wani siin jeeti. Akkami roobni biyya isaa akkuma duraan sanii roobu jira biyya eegaan deeme kunoo jaarraa maal egaa amata 10 ga'utti hin jira. Roobni ittuma jiraati. Ayee. Yaa gurbaa kana waan fedhu irraa kanneen gaa yaa waa nutti hin dhiisu. Meeris ashiitaan biyyaa akkasuma jirti yaafi. Ashiitaa biyyaan gaafa ta'etti ashiitaa. Dinnichaan akkasuma jira. Waa hundi ni jirti. Mixaati illee ni jira. Bokolee guutu. Numa yaade yaafi waan kana. Numa yaade wallaahi. Turtee jirta haa Niin biyyarraa. ture biyyarra. Ayi bokolee hundi yaadde haa. Allah gaafa biyya jiru moo. Diimaa wayyaanne. Jimaamaa nu gaafa. Awwa yaa waan yaadachiiftan awwa chaarjii naa kannee chaarjii. Maal isa gurbaati? Chaarjii fiti kaa. Amma ammatti akka daqiiqaatti waa nama gaafachaa jirutti maal yaafi? Laa ilaa awwa yaa waati nama kabajamaadhaaf yaa rabbi si haa kabaju shaana naa fiti kaa. Of yaa akhi Allah yarda aleek maaluma gurbaa? Maal yaa gurbaa? Obsa fi gadhiis yaa akhi. Nama hojii haasoo nan dhorkin kaa. Maaluma gurbaan akkana? Yaa akhi wanni isin jee firraan galaa biyya tana dadhabeeti. Firraan galaa mala naa dhahee akka itti galu yaa akhi. Biyya tana irraa galuu barbaadde. Imaan galaa biyya tana yaa akhi. Imaan galaa yaa akhi akkuma mahaddaan nama jalaa eegee kanatti wanni hundi nama dura ajeeti. Galumalee namaa hin taane yoo. Awoo. Galeetiin firraan intala dubraa takka biyya fuudha malee dubriin ilma jiraa miyaa fi biyya. Dubri zaman ammaa kana dubri barbaaduun haftee jirti zaman ammaa kana. Durummaa barbaadaa zaman ammaa kana yeroo tana. Yaadee kaama foonii biyya namaa kana fuudhaa miti galeetiin biyya fuudhaa yaa akhi. Biyyuma ta'e isin yaadee namaa fi mukaa citaa biyya keenyaa san. Sanumaa yaadee waa hunda isaa. Waa hundumaa yaadee. Akka sana ni galla haa maal taate. Ni gallaa fira dadhabne biyya namaati. Biyyi tana irraa galuudhaaf gaa dura biyya namaa maal jedhan ni beektaa? Oromoon duratti haa. Hayyee. Biyya namaa takkaa ilmii irraa galan jedhan. Takkaa ilmaan galanii takkaa immoo qabeenyaan galanii jette Oromoon. Awoo, Akka adeero. itti ba'an malee. Adeero adeero. Rasiidii awwa wanta bilbila na keessaa dhumate. Yaa akhi yoo bilbiluu feete maal hin qabdu? Maallaqa hin qabu na barbaadu jiran bakka kana jiran nan beekan itti bilbilaa fi. Qoqaa feeta jawaala si kennu. Lakki jawwaala nin qabaanu maallaqa itti naa guutiin siin jee. Maallaqa itti naa guuti. Obsi gaa maallaqa hangaan gabbeessitti guutu obsi. Hangaa gurbaa keessumaa kana wajjin haasoo jira. Nan jarjarsiniiti. Adaban barree gurbaati. Tartiiba namaa namni namaatti itti haasoo hin barre maaluma guddisaa gudduun akkana. Yaa boo meera dhagaye itti dhiisi gurbaa ragaa fadhu kan ni biiti. Olla olla. Meera dhagaye. Oromoon Hayee. jette laal. Akka itti ba'an malee akka itti galan hin beekanii itti yaa'u. Amma dhugaa keeti. Akkuma itti Yaaboo galu kanaan nuti hojjetu. akka itti baane malee akka itti galu wallaalee tattaa'u jirra bitan keessa fi malleen sii dha'u gaa waan jiru. Duba akkami galan? Walumaan mala onna akka itti Waa galu. sadiin naa lakkoofsan ta'e Oromoo makmaasa dur lafa nu keessan. Adeero! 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 Yaa. Maal nama gurbaa maal? Awwan akka mana Akkin jeeti. Afaan Oromoon beekumsa meerraa itti godhu. Maali wanni ajamtu kun? Akkin jeeti. Maali wanni ajamtu mee? Ani beeltina jeefte foonuma san fidaa kaasaa nin moo kophaa nyaachuu heddan. Yaa fi kophaa nyaannee fi waa wajji nyaanneefu gurbaa hanga ibidda irraa bu'uu na kottu ati maal? Maraqumallee taatu fidi jeen kan. Yaa abbaa maraqa. Maali dumaashiin ichi kophaa nyaachuuf jirti ree moo kophaa booda nyaanne taniin. Aboo gurbaa naamusa namaa eegi dumaashiin kophaa akkamii nyaatti miti gurbaa. Dubba dafaa kaa'oo beeltina jeesteen isa maal taata. Aboo beltii yoo kanama ajjeesu taate ammuma gachiisuutii kaasee awwaalla maal? Aboo nama sadaqaa sagaratu garaa si jira. Sadaqaa sagaratu jiran garaa keessa. Na fakkaattii. Maal taate? Wayiitu keessaa kana. Suuta jiikaa maal taate yaa? Bootti usunurraati fi keessumaadha. Adeero! Maaluma gurbaa. Dafi jeemee dumaashiidhaan waan biraatti miti. Aboo eeguun. Fi keessummaatti. Eeguun bareeda. Aboo gurbaa. Nyaanni si kana beela'u kan isa garaawi ibiddarra bilchaachuu dide. Si kana beela'u kana nyaanni numaan bilchaatu yaa fi obsa fi gadhiisi gurbaa. Oduu biyyaatti nama gaafachuu jira bani maaluma yaa fi. Ollaa adaamiin ollaa gadi. Dhiisuuti. Suuta gabbaanii hojii sun yoo haasoo kan nyaannu cufanne yoo. Yoo dide wallaa dirqiin firaa gabbaa ta'an keessummaa akkanaa kana beekuun keessummaa adaba hin qabne isaa kana. Keessummaan hoggaa mana nama dhufte adabaaf sharafa isin teessee waa nama gaafatte malee haasoo akkan nama afaanii fuudhu kana maali tarbiyaan qaba gurbaan eessa bakki itti guddate. Itti guddate ta'uu ni mala gojjaa guddatuu ni mala. Aboo kun xabiyaa warra Goojjaamsoon qabaa. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Qayyimii amma nyaatuma itti sunuu nyaanna kee nu kaasaa nyaata nyaannee deemnaati. Nyaanni jaajatee? Haasa naasa dafa. Nufaas nufaas. Daraja? Awwan naasuma. Nyaata nyaachuu deemnaa mi maal taatee? Nyaata nyaachuu yaa naami. Huccuu baasii karaa kaanii gadi si kolkolofte. Lutumuu deemta moo? Lutumuu deemta moo maal akkana? Nyaataa walitti naa. Astaghfirullah. Hai. Hot hot. Eessa kutaa hojjaa kun? Seenufaa hot. Horii irratti hafe. Aboo waan. Kun kormaa ol liqimsini falfalaan garaa bal'aa kun. Aboo waan rabbi irraa goote faa. Du'aa illee godhu bar mana gogaa rabbi haa godhu. Aboo hojjeefate. Alhamdulillah rabbil alamin. Yaa rabbi mana quufaa rabbi haa godhu yaa mana barakaa mana rizqii. Aamin akka nama eebbise Aboo malee nama. kanaan aboo rabbi rizqii isin taaqee qabsu baay'ee. Boo kiyyaa du'aa godhu kaayis garaa bal'iftee kun maaltu isaa garaa harreedha. Mee dhiisi tasaa tanaas. Koo afaan inni irraa nyaata. Aboo akkanaa miti tartiiba dhugaa yaa'ate. Alhamdulillah. Iyya gaa'uma nyaata nyaanni. Waan haala qopheeffanneetti yeroo biyye akka itti biyya kana itti galu hara biyyaa. Adeero! Adeero! Maali gaammoo maali? Akkin jeetu. Maali morma sirraa fuudhuu hafe maali waan biraa? Bar namni eega nyaates wanta nyaatantu jira. Waan akka sukkara qabu, waan akka halaawaa, waan akka deemaa fa'aa namni nama dura kan keessumaa akkana kabajaa isaati. Yaa rabbi kiyya obsanaa kana. Yaa fi waan qabu si kenne maali wanni feetu? Amma wanni hafe halaawaa. Halaawaa. Yaa gurbaa. Amma maaltu naa balamee atumaa maal naa dhee? Awwa kun kanuma fuudhanii qaama darbanii kan Eh? gurbaan. Awwa Akkasii fuudhanii miti? lukaas darbanii firraa fageessan kun. Fageessu Akkasii obnaan. qabdu. Maali yaa fi gurbaa kana akkamiin godha? Awwa kan Adaba. jiru dhiyeessii firraa geessaa fi Mee akkamiin godha? Hanga yoomiitiin obsame? Mataa hin Hanga yoomiitiin obsame? Gurbaan akkan. Hai, Adeero dafi jeen kaasaa. Aboo wanni nam qabu gaammaa seeti. Fuudhee tuma furaa darbu alatti. Mee kam na jettan? Obsa xiqqoo fi gadhiisi xiqqoo teenyee. Obsee aseeti fi gadhiisee aseeti waan fi gadhiisu hin qabu. Adeero. Maali yoo? Kalaasa xiqqa waan takka keessummaan kabanyee si harkeeti. Mee bishaanumaan irra qabi yaa. Bishaanis bitaa? Bishaanumaan naan Amma dhaqqabi. eegi bishaanis hin jedhu. Yaa rabbi kiyya obsaan hafne. Halaawaa wanni takka hin jirtu. Keefa maal jechuudha. Keessummaa akkanuma kabajanii. Amma warra tukuutiif. Awoo. Atis keessummaa fakkaataa bifti isaan keessummaa akkanuma kabajanii. Yaa maalitti jahaan akkuma tiraayyuu turaayyiraati. Si bishaan awwal isaa ilaami. Awoo saayibummaa illee irratti hin qabnu bara olluma malee. Eh? Ollaadhaa irra bileetumaan dhufee. An keessummaa bakkaan seen deemee hunda namaa kennan. Ay, an bakka seenu uuma hundaa nyaadhaa kan akkuma tasa caraan irra na fidees. Maali hooti warshaa nyaataas keessa ijaaramu maal taate adeero? Ootti sa ni naafteen sa sanii laaftu mallaal dalagadhu nyaadhu ati akkuma duraanii sanitti duraas magaalaatti isiitu na harka balleessu jiraan sa bakka hundatti yommuu hojjetaa meetis akkuma himee. Ni maraadhaan bakka hundi deemaa waan bakkaan deemuu dhabe mana kiyyaarraa fi mana isaa kiyyaa malee bakka biraan dhaqu bara. Usa kan dura akkasumatti. Awwa bishaan fita kaatee fi adeeroo. Astaghfirullah al-azim. Astaghfirullah. Gurbaan akkam jedha. Aboo saayiboo Umar. Aboo kottu bishaan inni qabnu irraa. Maal maal? Bishaan nurraa dhaqe gurbaa. Allahu Akbar. Dhaqqabu. Aboon dhaqe yoo baase itti qabnu irraa. Astaghfirullah al-azim. Ya Rabbi, ya Rabbi. Sino baasa? Amma taratti naqamu maal? Lakki lakki fiti. Ha? Yaa Rabbi sittan yaa Rabbi sittan. Allahu Akbar. Aboo kun mootummaa namni itti gurbaan akka gabeeti. Aboo qabi onni irraan si kaa qabi. Ala firaa qabbaas. Garaa ni dhooye maal garaa? Way garaa na dhooye ni. Aw maal na dhoo natti irra teeti nyaata naa dabe. Maal garaa kee qabriidhaati? Na Bar duraan hin jeeni baran. Warshaa nyaataas keessa ijaaramu maal hin jeen laalan. qabi qabi. Aw nyaata naa fidi nyaata nyaata naa fidi. Aboo qabi nyaanni biraa kan itti kan jiru. Qabi na qabi qabi. Nyaata naa fidi. Aboo kan duuba. Ati keessa. Na hojii qabi gurbaa. Ati nama qabdaa inni. Aw na duraa fixee ati maqaa. Timaashiinis hangam takka bidee namsa diif akkamitti hanga san fida yaa nama. Aboo gurbaa. Yaa wati hin quufne. Waan qabnu si kennan eegamu goon. Waan qabnu si kennan eegamu goon. Nama si kaas gara toona qajeelcha hara mataa. Waa nyaattee quufuun feetu. Ni fedha. Ni feetaa miti. Harkaa duba. Harkaa duba. Maal taate? Aboo kan kaa. Gana mana kana dura hin deemin. Rabbi si haa baasu. Gana natti hin dhufin. Way duyda kiyya na cabsaniiti. Rabbi si haa baasu gana. Way duyda kiyya na cabsaniiti. Duyda keetiif inni si hojjeta. Ah way duyda kiyya. Way duyda kiyya. Eh. Eh.